Hai nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota hamboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii jirtu nagaa keessanii baga jiraattanii hordoftoota kiyyaa egaa warri amma yoonaatti hordoftoota hamboo YouTube hin ta'in hordoftoota YouTube kiyyaan ta'in subscribe godhuudhaan hordoftoota YouTube kiyyaa ta'uun dagatinaan siniin jedha hordoftoota kiyyatti dabalamaadhaan siniin jedha egaa akkasuma immoo warri amma yoonana jajjabeessaa jirtan viidiyoo koon ilaalaa jirtan laayikii naa godhaa jirtan hordoftoota kiyya taatanii jirtan galatoomaan siniin jedha galatoomaan siniin jedha galanni keessan bilisummaa haa ta'u oromoo koo siniin jedha egaa laakiin hedduu tokko laakiin hin jiru jechuudha hordoftoota 23 taatanii maali laayikii hoonaa gootan jechuudha laayikii hoonaa gootan maal ta'a sabskraaybii hoonaa gootan maal ta'a oromoo kosi malee maalan qaba viidiyoo koo laaltanii maa callistu maali laayikii naa gootanii siniin jedha hordoftoota 23 qabaadhee sabskraayibii nama 600 guunne jechuudha nama 600 guunne jechuudha ganaadha nama hin guuttanne ammallee ganaadha jechuudha nama 600 hin guunne maaloo oromoo koo jechuudha subscribe naa godhaa jechuudha sinumaafan guddadhaa subscribe naa godhaan siniin jedha egaa kanattaan suudhaanii wanni har'a isinii qabadhee gara keessan dhufee Amir mucaa Amir jedhamu jechuudha Amir jedhama egaa jaalalleen saammoo kiyyaa jedhamti jechuudha jaalalleen mucaa kana egaa akkasuma Amirii har'aan kana wanni inni keessa jiru hedduu nama gammachiisu jechuudha akka nama tokkotti akka namummaa qabu tokkotti baay'ee waan nama gaddisiisutu irratti ta'e jechuudha Amir gaa jaalallee isaa kana baay'ee jaalataa ture jechuudha kiyyaa baay'ee jaalataa ture walii yuutuubii hojjetu jaalallee dhuma isa dhugaa baay'ee wal jaalatan ture jechuudha kiyyaan illee isaaf jecha jaalala isaatiif jecha gara islaamummaa dhufte jechuudha islaama taatee turte islaamummaa ishiillee ammarree rabbiin irraa jiraachisu amantaa ishirratti ishee jabeessu islaamummaa ishiillee amma yoonaayyuu ishiin islaamuma jechuudha islaamuma taatee jirti jechuudha garuu immoo kiyyaanii mucaa biraa jechuudha goddanyaan Amirii goddanyaa egaa hordoftoota kiyyaa goddanyaa badaa tokko yoo qabaattanii goddanyaan suni hanga lubbuun keessan baaturraan singaa jechuudha ofee hanga lubbuun keessan dabarturraan singaa jechuudha goddanyaa badaanii goddanyaan Amiir kuni akka mucayyoo inni jaalate kana harkatti qaba yeroo mara jechuudha mucayyoo Amiir jaalate kana harkatti qaba jechuudha yeroo mara mucayyoon kun otoo kan isaa taatee barbaada jechuudha tokan isaa taatee barbaada miidiyaa warra abashaa guddaa gubbaarratti illee ijoolleen kuni warreebanii turanii jechuudha Amirii fi goddanyaan isaa jechuudha warreebanii turanii jechuudha Amir rukutee ture goddanyaa isaa baay'ee harkatti qaba jechuudha maal godhee amma immoo ishiin kiyyaanii Amiriin diddee Amiriin otuma jaalattu inni goddanyaa isaati kun maal godhee akka ishiin nama biraatiif qalabatii nama biraatiif godhattu nama biraa jaalattu godhee jechuudha nama biraa akka ishiin jaalattu godhee nama biraa sana faana qalabatii godhatte jechuudha kiyyaan qalabatii godhatte amma ishiin qalabatii godhatte jennaan Amir immoo kiyyaa fi mucaa qalabatii ishii waliin godhatte sana jaalallee ishii qalabatii ishii faana godhatte sana waamee akkamitti ati jaalallee koo daa'imummaati jaalallee koo waggaa amma kanaa waliin turre akkamitti ati kana godhattee jedheen jechuudha akkamitti akkas gootee jedheeni jennaani egaa ishiini ati ani yeroo baay'een si eegee yeroo baay'ee bakka anaafati wal fuudhuu hin dandeenye waan ta'eef ani immoo nama naa ta'u argadhe waan ta'eef nama naa ta'u taneerumaa jetteeniin jechuudha ishiin qalabatii godhattee guyyaa ishiin qalabatii godhattu sana bakka qalabatii sanatti argamee ture jechuudha Amirii dhaqee achitti ribshaa walitti kaasanii Amiriin itti baay'atanii Amiriin achi ari'an jechuudha Amiriin achi ari'anii Amir eddasiis abdiin kutannee edda qalabatii ishiin godhatteesi waamee jaalallee dhuma ishiin qalabatii waliin godhatte sana faana waamee ati dhuguma qalabatii godhatte ana dhiiftee jedheen jechuudha hordoftoota kiyya
ishiinis immoo maal jette eeyyeeni ani si dhiiseera dhugaadhuman si dhiise baqqaa jireenya kiyyan jiraachuu barbaada jetteeni sanumarraan Amiir hin maraate jechuudha hordoftoota kiyya amma sammuusaa gallakkisee mucaan akka sana fakkaatu baqqaa jireenya mataa isaatii fataa jedhee jiraatu kana hundumaa asirratti maalan dubbachuu barbaade hordoftoota kiyya kana hundumarraan maaltu Amiir ga'e yoo jenne gooddanyaa isaatii jechuudha kan Amiiriin kanaaf saaxile maraatummaadhaaf saaxile akka inni of dhabuuf akka inni baqqaa jireenya akkanaa jiraatuuf kan saaxile gooddanyaa isaatii jechuudha. Karaa ishiin isa jaalachuu dinnaan ishiin jaalala isaa qeebaluu dinnaan gooddanyaa sana isa dinnaan inni akka nama biraa ishiin jaalattuuf sababa ta'e jechuudha. Nama biraa akka ishiin jaalattu godhee jechuudha. Kanaafi gooddanyaa badaarraa rabbiin sina eeguun siniin jedha hordoftoota kiyya.